Saba du'aatii qananii addunyaatti wal qabatee kan shakkame kaadhimaan ishee Andu'aalam Gosaa har'a mana murtiitti dhiyaatee ture. Jechuunis Bitootessa 29 bara 2017 guyyaa beellamaa ture har'a mana murtiitti dhiyaatee abukaatoo isaa waliin akka mana murtiitti dhiyaate akkasuma immoo poolisiin mana murtiitti ragaalee 15 akka inni dhiyeesse. Ragaaleen poolisiin dhiyeesse keessaa daftara yaadannoo ishee irratti akka isheen of ajjeesuun duratti barreeffamoota isheen barreessite hiriyoota isheetii fi hiriyoota isaatii barreessitee lafa keesse kan argame jechuun abukaatoon kan dubbate. Akkasuma immoo mucaan kun reeffi mucaa kanaa ofisheetii gomoorraa akka of darbite malee namni akka hin darbine qorannoo reeffaa kan jedhu abukaatoon Andu'aalam kan dubbate jechuudhaan guyyaa har'aas Andu'aalam akka mirga wabiitiin hin baane borutti beellamni akka qabateemedha. Bitootessa 30 bara 2000 kibxata jechuudha. Bitootessa bara 2017 30 jechuudha kan itti qabame. Ammallee mirga wabiitiin akka inni hin baanedha kan dubbatu. Barreeffama BBC'n gabaasa isiniif dubbisa. Poolisiin du'a qananii addunyaa irratti jecha ragaalee namoota dabalatee 15 fudhachuun mana murtiitti hime. Dhimma du'a shamarree qananii addunyaa ilaalaa kan jiru manni murtii federaalaa jalqaba ramaddii araddaa dhaddacha beellamaa yeroo tokkoffaaf ganama har'aa galmee ilaaleera. Kutaa dhaddacha galmichaa keessatti ilaalames abbaan seeraa dhaddachaa osoo hin bahin dura ture. Maatii fi hiriyoota miidhamtuu fi weellisichaa akkasumas miidiyaalee fi hirmaattota biroo kan guutame ture. Du'a shamarree qananii addunyaatiin kan shakkame kaadhimaa ishee weellisaa Andu'aalam Gosaa abukaatoo isaa waliin mana murtiitti dhiyaateera. Dhimmicha qorachaa kan jiru poolisii Finfinnee hojiilee guyyoota beellamaa darban keessatti hojjete abbaan seeratiif kan ibse yommuu ta'u yeroo beellamaa kennameef keessatti jecha ragaalee namoota 15 dabalataan walitti qabuun himeera. Waliigalatti lakkoofsa ragaalee namoota jecha irraa fuudhee 28 ta'uu poolisiin mana murtii beekseera. Gama biraatiin ammoo dhaabbilee fayyaa miidhamtuu kana dura itti yaalamaa turte ragaalee sanada walitti qabuun himuudhaan ragaaleen kunneen irratti jecha xiinxala ogeeyyii fayyaa walitti qabuuf akkasumas ragaalee sanadaa fi kan namoota biroo walitti qabuuf guyyoonni beellamaa dabalataan akka kennamuuf gaafateera. Kana dura kan qananii mana yaalaa isheen itti yaalamaa turte irraa ammallee ragaa akka barbaadaa jiranidha jechuudha. Kana malees bu'aa qorannoo afalafa akkasumas bilbila miidhamtuu fi shakkamaa irratti taasifamu waan hin qaqqabneef bu'aa qorannoo kanneen hanga argatutti guyyoonni dabalataa akka kennamuuf gaafateera. Abukaatoon weellisaa Andu'aalam Gosaa poolisii sababoota kana dura beellama yeroo itti gaafateef ammallee guyyoota dabalataa gaafachaa jiru jechuun iyyatan. Kana malees qorannoon reeffaa taasifamee miidhamtuun osoo lubbuun jirtu gamoorraa kuftee du'uu ishee agarsiisa malee ajjeefamtee gamoorraa darbatamuu ishee wanti agarsiisu hin jiru jechuun sababni maamilli isaanii hidhaa taa'ee itti qoratamu akka hin jirre dubbatan. Barreeffamni yaadannoo guyyaa miidhamtuun barreessitee argamu kan himani abukaatoon weellisaa Andu'aalam miidhamtuun lubbuun ishee balleessuuf akka jette barreeffamni yaadannoo guyyaa miidhamtuun barreessitee argamu kan himani abukaatoon weellisaa Andu'aalam miidhamtuun lubbuu ishee balleessuuf akka jettu ergaa maatii weellisichaaf akkasuma hiriyoota isheetiif barreessitee himteerti jedhan. Dabalataan maamilli isaanii mirga wabii eeggamuuf yoo bahe ragaalee dhaabbilee akka poolisii federaalaa fi tajaajila odeeffannoof tika biyyoolessaa jiran balleessuuf dandeettii waan hin qabneef mirga wabii akka eeggamuuf gaafataniiru. Gama biraatiin namoota fi miidiyaalee oduu sobaa tamsaasan jedhan kan komatan abukaatoon shakkamaa qaamoleen kunniin wanta dhaddacha irratti hin dubbatamne gabaasaniiru jedhan. Kunis odeeffannoo weellisichi mirga wabii eeggamee fi koonsartii muuziqaa yaadhiyeessu akka ta'e himaniiru. Manni murtichaas odeeffannoon kun falmii dhaddacha irratti kan hin dubbatamne ta'uu akka mirkaneessuuf gaafataniiru. Manni murtichaa gama isaaniitiin miidiyaaleen falmii bitaa fi mirgaan bifa madaalawaa ta'een gabaasuun
alatti odeeffannoowwan sobaa fi madaalawaa hin taane tamsaasuurraa akka of qusatan akeekkachiisaniiru. Dhumarratti manni murtii gaafa beellamaa yeroo poolisii gaafatee fi falmii abukaatoo qorachuun ajaja kennuu fi kibxata boruu biteetus 30 bara 2017 beellama qabateera. Egaa akkasii kan gabaase jechuudha. Yaadannoo daftara ishee irratti kana dhaamtee kan ajjeesa jettu hiriyoota isheetii fi hiriyoota isaatiif barreessitee kan isheen lafa goote argamee jira jechuudhaan abukaatoon isaa kan dubbate jechuudha. Abukaatoon Andu'aalamii barreeffama kana isheetu barreessanii inni kun kan adda baafamuudha. Yoo akkas kan isheen barreessite jechuudha. Inni biraa immoo qorannoon bilbila isaan lamaan irrattuu kan Andu'aalamii fi kan Mucaa Fajjeeftee Qananiin lubbuu ishee jannatu ammas waaqayyo dhugaa ishee barbaadu qorannoon bilbila irratti taasifamaa jiru akka biraan geenye poolisiin kan inni himedha. Mirga wabiisiin akka inni hin baane ammallee beellama qabanii guyyaa boruu ganamallee immoo jechuudha. Akkasuma immoo kana duratti Andu'aalam akka mirga wabiisiin gabbee Faasikaa irratti muuziqaa konsertii akka inni qabu jedhanii dubbatamaa ture miidiyaa irratti. Inni kun abukaatoon soba akka ta'ee fi mana murtii kanatti illee wanti hin dubbatamnedha. Kanaafuu kun soba dhugaarraa fagaate waan ta'eef warri miidiyaa irratti akkasitti gabaasan waan akkasitti irraa akka of qusatan jechuudhaan abukaatoon Andu'aalam kan inni dubbatedha jechuudha. Hundumaafiyyuu waaqayyo dhugaa ishee haa barbaadu. Dhuguma barreessitee yaadannoo ishee irratti akkas kan goote bara kan guyyaa kam akka barreessitee fi maaltu akka ta'e immoo sana adda baafamee kan dhageenyu ta'a. Dhugaa ishee waaqayyo haa barbaadu. Qorannoon reeffaa immoo ofii isheetii akka isheen gomoorraaf dabarsite malee akka namni ajjeese kan ibsu hin jiru jechuun abukaatoon Andu'aalam dubbate. Ammallee mirga wabiitiin haa bahu namni kun jedhee kan mirga wabii gaafataafii jirudha. Waaqayyo dhugaa ishee haa baasu. Dhugaan harka waaqaa jira. Dhugaa ishee haa baasu waaqayyo.